Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu obboleewwan kiyya. Ijoollee muslimaatiif dhaamsa guddaadha kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo dubbatu walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wa sa'a sabiilaa jedha. Isin sagagalummaatti hin dhiyaatina. Sagagalummaan dalagaa fokkattuu taateetiin jirti karaan itti nama geessitulleen karaa fokkataadha jedheetiin dubbata. Sagagalummaan dhuguma akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jedhe dalagaa irra fokkattuudhaa fi dabalataan ammas ammoo karaan isiin itti nama geessitu karaan isiin nama baaftu hundi isaatu fokkataadha. Akka malee fokkataadha. Uummata keessatti fokkataadha. Wanni inni fidullee fokkataadha. Ilmi yoo dhalatte illee fokkata yoo dhalachuu baate illee fokkataadha. Osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedhu lil'asafi shadiid waan nama yaachisu keessaa sagaagalummaan akka haraamatti ilaalamuu bira dabree akka halaalaatti ilaalamuu namni ilaaluu bira dabree akka aadaatti ilaalamuudha eegale. Kan namni itti hin qaanfanne jechuudha. Abbaan barbaade waan san irraa yoo haasa'e waan tokko illee itti hin qaanfanne. Keessattuu warri miidiyaa irra jiru waan kana keessa gahee guddaa taphatu jira. Sagaagalummaa facaasuu keessatti yoo Rabbiin keenya najaa nama baase malee warroonni famous ufiin jedhan maal ufiin jedhan waan kana hojjechuu keessatti waan kana facaasuu keessatti ittiin qalladuu keessatti gahee guddaa taphachuu jiran. Hawaasni galaafatamutti jira. Hawaasa kana nuti kan bilisummaa isaaniif barbaadnu hawaasa kana kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin kadhatanii fi akka Rabbi isa duromsu barbaadan hawaasa kana hawaasa gad bu'aatiin deemaa jiru kana. Yaa jara keenya sagaagalummaan adda baay'ataa deemtuun rizqiin nama dhiphataa nageenyi dhabamaa dhibeen guddataa wanni hundi isaadhaa akkasii cinqamaatiin deema. Amma biyya namaa keessatti Suudii haa ta'u akkasumallee biyyoota Arabaa kan biraallee haa ta'u akka Dubaay biyyoota garaagaraa garaagaraa keessatti wanni kun akka malee faca'utti jira. Akka malee faca'utti jira. Ijoolleen keenya hedduun ittiin galaafatamanii hedduun saalfii dhabanii namni sagaagalummaa dalagu araadaa jedhamee namni sagaagalummaa hin dalagne doofaa jedhame. Namni gara sagaagalummaadhaa yaamu araadaa jedhamee yookaan qaruutee jedhamee namni sagaagalummaatti hin yaamne namni sagaagalummaa irra dhoowwu ammoo doofaa yookaan duubatti hafaa jedhameeti yaamamutti jira jechuudha. Inni kun waan irra fokkataa waan irra fokkataa addunyaa irra jiruuti. Yaa jara keenya Rasuulli Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akki jedhan. Sagaagalummaan biyya takka keessa keessa yoo faca'eetiin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya san keessatti dhibee fidu malee nafu. Jidduu isaaniitti waraana jidduu isaaniitti ka'u malee nafu. Rakkoon gurguddaan jidduu isaaniitti argamtu malee nafu jedhaniitiin dubbatan. Biyyoonni amma isin argitan kun quufeetiin eega Rabbiin tola itti ooleen booda sagaagalummaadha eegale. Sagaagalummaan facaatee erga jette ammoo Rabbiin uf duuba isaan deebisutti jira. Uf duuba isaan deebisutti jira. Garuu nuti hoo maal qabnaa'e maalirra jirraa sagaagalummaan baay'ate. Ijoollee muslimaadha. Ijoollee keenya obboleewwan kiyya qaali. Obboleettii tiyya qaali. Obboleettii tiyya qaali. Obboleessa kiyya qaali. Yaa jara keenya sagaagalummaa irraa gabaabbadha. Obsaa aga yeroo muraasaatii fi bultii gaarii ijaaradhaa nama gaariidha taha karaarra gad dhaabbadha. Sagaagalummaa dhiisaa Rabbiif jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan sanii oliidha bakka isinii buusa. Yoo sagaagalummaa irra turtan ammoo gad deemaa deemtan abadan ol deemuu hin dandeessan. Wallaahi tu waadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala seena hin diigamu. Abadan. Jirti. Inshallah harji takkallee jira halgaddanaa dhufte takkallee dammaam jirti. Dura jara lameen kana irratti hin dalaga. Inshallah. Ani dhugaa dubbachuuf ilaallee shari'aan kun adeebi'uun jedha jedhe. Bakka itti hin deebiin jedhe ani jireenya kiyya keessa namni yeroo tokko yoo na sobe na cannaqaa sii galee. Erguma gaafa isheen kuulleen 70,000 fuute ilmoo kiyya narraa naa dhabamsiisu. Ilmoo kanaaf haadha nan godhin jettee marraa sadii ituun ittiyyuu ijoollee dhiiraa maaloo dhiisaa intala kanan kakachiisinaa. Kuulleen fuuchuu ijaan hin argine mucattiin kun shakkii ta'uu dandeessituun jedhu lakkii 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 kakadhaa jettee kakatte achumaan namni ilmoo ofiitiin kakate shamarran Oromootiif hin ta'a jedhee yaaduwan abadan. Shaadara wallahi dhugaa. Maaliif ilmoo ilmoo jechuun erga dhalatte homaa miti shiishaas xuuxaas sigaaraas aarsaas caatiis qamaas dhimma isii guddatti xuuxxoodhaan. Garuu ilmoo fi namni ji'a 9 garaatti baatee ka'ee ilmoo ofiitiin hin kakatu. Ani dhuguma ilmoo kootiin hin kakadhu. Dhugaa. Isa dhugumaa dubbiidhuma dhugaa iyyuu ilmoo kiyyaan hin kakadhu. Indee qaldeenya. Dhugaa. Innaa ergasii birriin 70,000 sun inni sobee innaa siin jettu kun dallaalaa jabduudha baqqaa jedhee garaa irraa muradhe. Kana Kalas. sobu wallahi wallahi. Wallahi ana guyyaa tokko ceesee hojii wallolaan qabu dhugaan siima. Isiin ho'attee jirti afaan isiitiin wallolaan qabu wallahi. Garuu waan kana ilmaan Oromootiif jecha kan godhe wallahi akka malee ijoollee cinqite akka malee akka malee mee ijoollee teenya namni saamiyaan cinqite as jala ka jiru sadi sadi tuqadha. Rabbi sodaadha ammas hin kijibina. Anaaf hin jeena ani qabrii isin wajjin galu namni saamiyaan cinqate sadi sadi tuqa. Mee sadi sadi tuqa. Namni talti dallaaltittiin isa cinqite sadi sadi tuqa. Soba immoo hin deeminaadha. Bor dukkana qabriiti adiifa. Nuti hiriyaa kuulleeti nuti mana kuullee jiraan hin jedhina. Wallaahi rabbii isin ta'u sana qofa. Gaarii miti. Ta'e immoo si jaalladha jettanii maal gootu? Si jaalladha jettanii diriirsitanii kaatanii qaqqabaa deemtanii deemtanii billaa fudhattanii irraa shargootanii biraa deemtu. Akkan. Wallaahi namni sin gaafatu hin jiru. Wallaahi gumaa waan takka namni sin gaafatu hin jiru. Ajjeesa. Bakka agartanitti tumaa dhalaa akka irratti dhalaa dallaalaa ta'e isintu goggootu. Tumaa cafaqa irra siqa. Wallaahi irra siqa. Wallaahi Maali? dhalaan torba. Dubartii Garbuu. torba haddee hidhaa bakka dhala bakka Je dallaala hunda wallaahi hedduu takkaan si jaaladha. Inni dallaalaa tun karaa bara dalagaan dalagu. Namarraan dalagu. Wallaahi dalagu. Wallaahi hedduu takkaan gammade wallaahi garaa kanaan wallaahi garaa kanaan dhadhaan arge wallaahi hedduun gammade fuulleen bagarraa dalayti wallaahi latiif warri sirra duululleen warra gartee amma dura gartee ati nuti lakkii gosaa waliin qoqqoodnu taa'a gosaa waliin qoodnu nuti tokko jettee gartee arrabsuu turte warri sirra duulu hundi warra sanii jechuudha. Warri sirra duulu warra gartee amma dura hijaasee qabu jechuudha. Kaan ammoo warri gartee dhugaa barbaadu kasirra duulu tokkolleen hin jiru. Wallaahi baga garaa nu qabbaneessite. Ammallee tanumarra dalagi. Tanumarra dalagi hattuu dallaalli hundinuu hattu. Akka jirutti hattu dallaalli. Warra as keessaa gubate dallaalaan gubate warra baadiyyaa deemuu jira dallaalaan gubate warra baadiyyaa deemuu beeka malee warri riyaa keessa taa'uuf diyaaskooraa waan takka waan qabu si galte. Warra Fuullee baadiyyaa mana deemaa tokko keessatti mana tokko keessatti gooyyatti mana tokko keessa jechuudha. Manuma sii kanaa nu baaftee nam shan nam shan warra hattuudhaan nu geessitee nam shan akkasii maallaqa nu dhoorkatan. Wallaahi lasiif namtitti isa wajji nyaannallee wajji dhugnallee wajji turrallee mana sii galuu turrallee riyaa kanatti. Manuma si kanaa gabbaaftee nam shan galaysiiftee 200 jecha 200 jecha manuma sii kanaa ijoollee gabbaaftee nam shan galaysiiftee sii galtee akkasitti. Hattuudha dallaallee akka jirutti. Dhugaa. Nu beeka waa'ee dallaalaa nu beeka isin nuun himtan dhugaa keeti. Nu beeka warra baadiyyaa keessa deemee dalagatu nu beeka malee isin hin beektan waan dallaalaa. Dallaala irraa ijoolleen dhiiraa bitamuu hin danda'u. Akkasi dhiiftee deemuu hin tolchine wallaahi. Akkas. Wallaahi akkasitti isuma sanuu dhiiftee deemuu hin tolchine ati. Mootummaatti yaamuu qabda isuma Dogoggora sanuu. wallaahi dhiisee deemuu Shari'aa miti huyi. Ana ishee lammataa barbaada. Wallaahi dogoggora ta'e. Mootummaatti qabi. Hayaata isaanii rabbi isaan adammaru miskiin akkana nyaatanii irraa nyaatanii quufanii ijoollee akkanatti mana keessa ijoollee haaree biyyaa dhuftu tana maallaqa harkaa guurratanii mana xaraysiisanii qoonqoof ibiddaan mukayyaba kan shinneef akkana qixaata rabbi isaan haa qaxxa'u. Wallaahi irraa dalagde wallaahi ammallee tanumarra dalagyaati. Tanumarra qabsaa'e.